Harka fuunee akka mul'atan kabajamtoota daawwattoota keenya dabaree oduu fi odeeffannoo irra geenyeetti jirra. Oduu fi odeeffannoo guyyaadhaatiin Mul'aa Saffaa Abboo Maqaasoo akkasumas Lammii Salamoon gama ogummaa teeknikaatiin faana jira. Hamma xumuraatti nu daawwadhaa isin jenna. Hayya oduu fi odeeffannoo keenya irraa dhimmoota biyya keessa irraati kan jalqabnu dhimmoota garaagaraa qabannee jirra daawwattoota keenya. Dhimma biyya keessa irraa yeroo jalqabnu wal dhabdee dhimma garaagaraatiin biyya kana keessatti walitti bu'iinsa uumamuuni namoonni qe'ee isaaniirra buqqa'uun kun heddummataa dhufeera. Keessumaayyuu ammoo wal dhabdeen yeroo dhiyoodhaa asitti jalqabee kan TPLF fi mootummaa federaalaa wajjin walitti bu'iinsa jiru wajjin wal qabatee buqqaatonni baay'achaa dhufaniiranii naannoo Tigraay irraa jalqabnee cirraa namoonni hedduun buqqaanii gara biyyoota ollaattis baqachaa turanii akkasumas ammoo Beenishaangul Gumuz irraas achuma gara ollaatti warreen buqqaanis ni jiranii naannoo Amaaraa dhiyoo kanatti ammoo akkasumas Affaar irraas akkasuma buqqaatonni heddummataniiranii kan hojii wal qabsiisuudhaan UN gargaarsa taasisuu hojii wal qabatee naannoo Beenishaangul Gumuzitti buqqaatonni 500 fi 40 ol ta'an akka jiranii fi isaan kana gargaaruudhaafis jiraattonni waliigalaan naannoo kibba keessa jiraatan ammoo gara miiliyoona 1.4 ta'an akka jiranidha kan gabaasee jiru. Kana gargaaruudhaaf rakkisaa ta'uu haala irra jiru irrattidha kan odeeffameeru. Gabaasa torbaniin waajjirri UN baasurraati odeeffannoon kun kan argame. Kanaaf akkuma waliigalaattuu buqqaatonni kunneen kanneen keessumayyuu kanneen Matakkil, Kaamash, Asoosaa, Awwii fi akkasumas ammoo godinaalee Wallaggaa keessa jiran walitti qabaadhaan akka qabatee jirudha kan gabaasee jiru jechuudha. Achi keessas iddoo wal garaagaraa buqqaatonni kunneen haleellaa yeroo garaagaraa hidhattoonni raawwataniin qe'ee fi qabeenya isaanii irraa akka buqqaan akkasumas dhiibbaan garaagaraa akka qaqqabe manneen jireenyaa hedduun akka gubatanis kan waliigalaanii kan gabaafamee jiru. Waliigaltee nagaa hidhattootaa fi akkasumas mootummaa naannoo Beenishaangul Gumuz gidduu taasifameen boodadha naannoo Amaaraa godina Awwii akkasumas ammoo buqqaatonni 50 turan godina Matakkil keessa akka qubatanii jiran achirraa buqqaan jechuudha kan jiranii kun hedduudha jechuudha. Kana bira qaqqabuudhaaf rakkisaa akka ta'etti kan odeeffamaatti jiru. Keessumaayyuu godinoota Matakkal baay'ee keessatti irra deddeebiidhaan akkuma itti kaastee erga walitti bu'iinsi kun babal'achuu eegalee booda lubbuun namoota illee kan galaafataatii jiru akka ta'edha. Akkasumas qabeenyi baay'een barbaadaa akka jiranidha kan gabaafame. Akka gabaasa odeeffannoo OCHAadha jechuudha. Waajjira dhaabbata mootummoota gamtoomanitti deeggarsa namoomaa kan qindeessuudha OCHAan. As keessatti yoo xiqqaate gara manneen barnoota hedduu ta'es akka midhamanii jiran kan isaan odeeffame. Manneen namaa gama 12,000tti dhiyaatanis akka barbaadaa jirudha. Odeeffannoon gama san jiru kan agarsiisu. Walumaa galatti manneen barnootaa sadarkaa lammaffaallee hedduu kataan lakkoofsaan hedduu kataan gara 12 kan ta'an akka midhamanii jiranidha kan kaasan. Kanaaf akkuma jalqaba kaastee naannoo Beenishaangul Gumuz kana keessatti buqqaatotni baay'een kan jiranidha. Deeggarsi namoomaa kan taasisu OCHAan namoo naannoo kanatti deddeemee deeggarsa taasisuudhaaf haalli isaa rakkisaa akka ta'edha kan gabaafamaati kan jiru. Keessumaayyuu gama naannoo biraattis dhufeeti wanti kun kan ibsamaa jiru. Godinoota Wallaggaa keessallee wal dhabdeen humnoota mootummaa naannoo fi qaamolee naannoo san jiru jidduutti uumameen jechuudha. Naannoo sanittis bakkoota hedduutti tasgabbii waan jireef garasis iddoo deeggarsa barbaachisatan geessuudhaaf akka hin taanes kan inni ibseeti jiru. Yeroo san darbee guyyaa darbee kana keessatti naannoo san keessatti jechuudha gara godinoota Wallaggaa jiran keessatti tajaajila intarneetillee adda citee akka ture beekamaadha. Amma qaamoleen deeggarsaa kunniin naannoo kanas dabalatee naannoowwan gama kanaan jiranis deeggarsa taasisuudhaaf baay'ee akka itti cime kan inni ibse. Asiin duras ni yaadanna yoo ta'e naannoo Tigraay keessa jechuudha yeroo waraanni baay'atee naannoo san keessatti deemaa ture lammiileen baay'een deeggarsa osoo barbaadanii naannoo san deemeeti deeggarsa taasisuudhaaf akka cimaa ture illee dhaabbileen deeggarsa namoomaa taasisan baay'een isaanii qeeqa adda addaa gaggeessaa akka turan nutis gabaasaatti kan ture jechuudha. Akkasuma naannoo Affaar keessa illee namoonni baay'een buqqaanii akka jiranidha. Gama biraatiin gidduu kana naannoo Affaarii fi naannoo Amaaraarraa namoota hedduu buqqaaniif illee akkasuma UN dhaabbanni kun gargaarsa gara namoota 500,000 bira qaqqabuudhaaf hojjechaa akka jiru tibba kana baasee ture. Kanaaf garuu nageenya jiru wajjin wal qabatee sosochii isaan taasisaniin yookaan gargaarsa kana qaqqabsiisuudhaaf rakkoo jiru sana furmaata akka argatu jechuudhaan mootummaa biyya kanarra deddeebiin akka gaafataa turanis ni yaadatama. Garuu ammas namoonni iddoo kanatti
keessatti miidhamaa jiran yookaan gargaarsa isaan qaqqabuu dhabee jennaan miidhaan kun hanguma jiru lubbuu namaa hanga darbuuttis deemuu danda'a waan ta'eef kun gargaarsa kanaaf namni qaamni dhimmi ilaallatu irree kana akka deeggaramuu danda'aniif haala mijeessuun barbaachisaa akka ta'edha kana duras kan gabaafamaa ture kan Beenishaangul Gumuuz kunis kanuma ilaallata jechuudha. Naannolee kibbaa irrattis akka jiruudha odeeffannoo kun kan jiru naannolee kibbaa keessatti keessumayyuu wal dhabdeen gama adda addaatiin akka jiruudha kan kaasee fakkeenyaaf keessumayyuu biyyoota Afrikaa baay'ee keessatti akkuma ilaallu yeroo baay'ee gogiinsi adda addaa akka jiru beekamaadha. Hongeen adda addaa sababa kanaan ni dhufa lolaa akka lolaatti jechuudha Awaashis miidhaa geessu yeroo tokko ni himama irra deddeebi'uudhaan balaawwan dhibee adda addaa yeroo adda addaatti fudhatan qonnaa irrattis dhiibbaan geggeeffamuun lakkoo kanaan naannoo kibbaa keessattis buqqaatonni akka jiranidha. Naannoo kanas geessuudhaafis rakkisaa akka ta'edha kan odeeffannoon jiru jechuudha. Walumaa galatti yoo ilaalle bakkoota baay'ee jechuudha. Sabootuma tasgabbii dhabuudhaan sabootuma waraanaa balaa uumamaa kanaan rakkoon buqqaan namoonni baay'een deeggarsa akka barbaadanidha. Torbee darbees Axereeraa miidiyaa irratti akkuma kaasu ilaalle qaala'insi jireenyaas jidduma kana keessatti balaa kana wajjin hammaataa dhufuun rakkoo gurguddaa biyya kana keessatti fidaa akka jirudha kan odeeffannoon waajjiraalee gurguddoo irraa baatee jiran agarsiisu jechuudha. Kanaaf qaamoleen waan kanaaf jechuudha furmaata barbaadanii waan lammiileen rakkoo kanaan lubbuun isaanii akka hin darbine tumsuun barbaachisaadha jennee kan mangara odeeffannoo nutti darbina. Itoophiyaa fi Turkiin immoo dhimma waldeeggarsaa irratti waliigaltee mallatteessuun odeeffannoo kan itti qabannee jirrudha. Guyyaa kaleessaa yookaan roobii irratti muummee ministeera Itoophiyaa Abiy Ahmed gara Turkii deemuudhaan waliigaltee dhimmoota garaagaraa irratti pirezidaantii Turkii Tayyip Erdogan waliin walii mallatteessanii akka deebi'an kan odeeffamaa jiru. Biyyoonni lamaan waliigalteewwan gama waraanaatiin jiru dhimma lama irratti xiyyeeffachuun akka waliigalanidha kan dubbatame. Keessumaayyuu waliigaltee akka kanneen inni akka jalqabaatti ka'u maallaqa waraanaa yookaan ammoo ministeerii faayinaanshal irratti akka waliigaltee mallatteessan akkasumas ammoo waliigaltee qajeelfama waraanaa militarii fireemwork irratti akka waliigaltee mallatteessanii gabaafameera. Itoophiyaan bakka bu'uudhaan kan kana mallatteessan ammoo ministeerri raayyaa ittisaa Dr. Qanaa Yaadataa akka ta'anidha kan ibsame. Sababa waraana TPLF biyyoonni lixaa dhiibbaan akka waliigalaatti taasifamu wajjin wal qabate muummeen ministeera Abiy gara fagaatanii deemuun isaanii kun isa jalqabaati jedhameera. Kanneen ollaa jiran Keeniyaa, Jibuutii fi akkasumas Eertiraa irraa kan hafe akkas miila akkas fageeffatanii akka deemanii hin beeknes ni dubbatama. Torbee lama dura bilbilaan akka walii mari'ataa turan. Torbee darbe keessa bilbilaan walii mari'atanii isuma sana immoo gara mallatteessuutti akka waliigalteetti akka deebi'anii muummee ministeera achi dhaquudhaan waliigaltee kana mallatteessanii akka deebi'anii waliigalteen roobii mallattee kun Itoophiyaan yeroo rakkisaa keessa jirti waan ta'eef gargaarsa gama kamiiniyyuu kan ta'u bira dhaabbachuudhaaf qophii akka ta'an akka ibsanidha. Biyya sanatti kan dubbatamee jiru Itoophiyaan biyyoota Afrikaa murteessoo ta'an keessaa tokko taatee jirti. Wal dhabdeen kun dhaabbachuudhaaf baannaan garuu gara biyyoota ollaatti ce'ee rakkoo biraa uumuu danda'a waan ta'eef gama barbaachisaa ta'een isaan Itoophiyaa bira dhaabbachuu barbaanna akka jettedha kan dubbatamaa jiru jechuudha. Keessumayyuu Itoophiyaan ni yaadattoota biyyoota lixaa baay'eedhaan yeroo adda addaa yeroo keessumayyuu waraanni naannoo Tigraay keessatti eegale wajjin wal qabate xiyyeeffannoo guddaadhaan yookiin dhiibbaan gurguddaan biyyoota akka Ameerikaatii fi lixaa adda addaatiin irratti geggeeffamaati kan ture. Yeroo kana keessatti biyya kanaa wajjin waliigaltee mallatteessuun gama tokkoon amma waan tokko tasgabbii uumuu ni danda'a jechuudhaanis qaamoleen kaasan ni jiru. Keessumayyuu muummeen ministeera Abiy Afeeraa pirezidaantii Turkiidha Rasiib Tayyip Erdoganiitiin deemaniitiin waliigalteewwan kanneen mallatteessan erga deemanii booda qabxileen ni furamu jedhanii yaadan baay'een akka jiranidha kan lammiileen kaasaa jiranii namoonni baay'een kan kaasaa jiran jechuudha. Fakkeenyaaf dhimma wal dhabdee daangaa Suudaanii fi Itoophiyaa jiru wajjin wal qabsiisee jechuudha. Naannoo lafa qonnaa Fashaagaa jedhamu irratti akka dhimmoota kana tasgabbeessuudhaaf mootummoonni lamaan kun wajjin dubbatanittis kan gabaafamaati jiru. Inni biraa immoo keessumayyuu biyya keenya keessatti jechuudha naannoo Tigraay keessatti wal dhabdeen jiru akka nagaan furamuuf muummeen ministeera pirezidaantiin Turkiidha Rasiib Tayyip Erdogan akka wajjin mari'atanidha kan gabaafamaa jiru jechuudha guyyaa kaleessaati kan isaan garasii imalanii. Inni biraa immoo ni yaadanne yoo ta'e keessumayyuu pirezidaantiin Suudaan jechuudha pirezidaantiin ce'umsaa Suudaan yeroo darbe kana naannoo qonnaa kana deemanii daawwatanii piroojeektiiwwan tokko tokko eebbisanii akka turanidha naannoo kanatti kan kaafame. Kun dhimmoonni kun gara jaarsummaa Turkiitiin furamuu akka danda'anittis kan gabaafamaa jiru. Keessumayyuu Suudaanii fi Turkiin dhimmoota adda addaatiin biyyoota walitti dhiyaatanidha jechuudha gama kaalchariitiin rilijiniitiin amantaatiin
jechuudha. Gama kanaan maybe Tarkiin Itoophiyaadhaaf wajjin dhuftee Itoophiyaadhaan se'ee gama Tarkiitiin Sudaaniitiin jechuudha tasgabbii uumuu akka dandeessutti kan yaadamu. Kana wajjin wal qabatee Tarkiin gama investimentiidhaan Itoophiyaa keessa qabeenya guddaa akka isheen qabdudha achumaanis kan gabaafamee jiru. Kun ammoo waldhabdee gamana Itoophiyaa wajjin jiru kana kan Sudaanis ta'e dhimma bishaanii wajjinis waliigaltee fi gargaarsa akka taasisuudha kan ka'ee jiru. Gara doolaara biiliyoona 2.5 kan ga'u investimentiidhaan qabeenya akkasii qabdudha kan kaafame. Kanaaf kaampaaniiwwan Tarkii lammiilee Itoophiyaa gara 10,000 ol tajaajila akka isaan carraa hojii akka itti argatan taasisee jira jedha. Kanaaf waliigalteen kunii fi waldhabdee kana dhaabuudhaaf qabeenya Tarkaas keessaa qabdu sana eegsuufis gam tokkoon kan waadaa waliigalan fakkaatas yaalli jedhus ka'aa jira. Kan Sudaanii fi bishaan wajjin wal qabatee jiru kanaaf gidduu galtuu jaarsummaadhaaf gidduu galuun ishee barbaachisaa akka ta'e dubbatamee jira. Garuu ka'etti biyyoonni kunniin lamaan waliigaltee waggoota hedduu qabu. Tarkii fi Itoophiyaaf jechuun jaarraa 16ffaa keessatti gama seenaatti nuuf fudhannee Ottoman Tarkii yeroo san jechuudha. Ottoman Tarkii fi gama biyya keessaatiinis impaayeroota jiran keessaa Tarkiin yeroo jaarraa san keessatti walitti dhufeenya Itoophiyaa wajjin qabdu baay'ee ol kaateetti akka kan himamu. Kanaaf yeroo ammaa kanatti jechuudha yeroo barbaachisaa kana keessatti yookiin yeroo dhiibbaan gama baay'eedhaan gama Itoophiyaa keenya jiru kana keessatti Tarkiin michuu Itoophiyaa ta'uun akka gaariitti fudhatamu akka danda'uudhaallee miidiyaaleen kan gabaasaatii jiran jechuudha. Inni biraa immoo ergamaan addaa Ameerikaadha. Jeffrey Feltman ni yaadanne yeroo lammaffaatii fi kan isaan deebanii gara Itoophiyaatti dhufanii jechuudha. Jeffrey Feltman gara gaanfa Afrikaatti ergama addaa Ameerikaatti isaan kun Jeffrey Feltman gaafa Kibxasaatti gama Finfinneetti kan isaan dhufanii yeroo dhufanitti tana muummee ministeera biyyattii obbo Dammaqee Mokonnon wajjinis mari'atanii akka turan gabaafameeti kan isaan jiranii. Yeroon kun ammoo yeroo pirezidaantiin biyyattiidha muummee ministeera Abiy Ahmed gara Tarkiitti deemanitti isaan garana kan dhufanii kun immoo maal akka ta'e Reuters gabaasa bal'aadha kan qabateetti bahe jechuudha. Asirraa daawwattoonni keenya ilaaluutti kan isaan danda'ani. Gara odeeffannoo biraatti tole gara odeeffannoo biraatti yeroo ceenu ammoo gara biyyoota birootti kan ceenu odeeffannoon keenya gara sidduu ceessa. Keessumaayyuu tibba kana Afgaanistaan yookaan Taalibaan wajjin wal qabatee rakkoon akkuma waliigalaatti jiru miidiyaalee gurguddoo ta'anii fi akkuma addunyaatti oduu guddaa ta'eeti jira. Ameerikaan erga waraana ishee achi baasuu jalqabdee asitti Afgaanistaan rakkoo cimaa keessa akka jirtudha kan beekamu. Amma kan odeeffamee jiru ammoo pirezidaantiin Afgaanistaan biyya isaaniitii baqatanii gara tokkummaa Emireetiitti akka daahatanidha kan odeeffamaa jiru. Tokkummaan Emireet kun ammoo akkuma lammummaa akkuma nama namummaatti isaan simadhee maatii isaanii fi isaaniin simadheera yaada jedhu kaasanii jiranii. Ashraaf egaa Kaabul dhiisanii kan baqatan hidhattoonni Taalibaan magaalaa guddoo biyyattii erga to'atanii booda akka ta'es kan odeeffamu. Haa ta'u garuu lammiileen biyya sanaas ta'e qaamoleen gurguddoon biyya sana keessa jiran komii guddaa kaasanii jiranii. Namni kun haala kanaan iddoo kanaa baqachuun isaanii booda seenaan isaan gaafata haalli jedhu jira. Isaan ammoo boodarra gara kanatti deebi'uun koo hin hafu haala jedhu ni dubbachaa yeroo gabaabaa keessatti ni deema jechuudhaan akka dubbatanii odeeffannoon baati jira. Maaliif deeme jechuudhaan qeeqa adda addaatti keessummeessaatti kan turan keessumaayyuu barruu gama sooshaal miidiyaa isaanii feesbuukii gubbatti maxxansiisan tokko daawwadheeti kan an ture jechuudha. Dhiigaa fi hokkora adda addaa hambisuudhaaf kan bahe jechuudhaan dubbataniiti kan isaan jiran jechuudha. Yeroo garas imalantamu maallaqa hedduu fudhatee deeme jechuudhaan qeeqni adda addaa hamiin tureeti jira jechuudha. Maallaqa fudhatee godaane jechuudhaan kan himamaa ture. Garuu ammoo kun olola jechuudhaan Ashraf Ganiin pirezidaantiin duraanii jechuun ni dandeenya. Amma pirezidaantiin duraanii Afgaanistaan kun ibsanii kan isaan jiran jechuudha. Gama Taalibaaniitiin immoo odeeffannoon bal'aatu jiru. Taalibaaniin keessumaayyuu erga naannoo magaalaa guddoo Kaabul qabattee booda lammiilee biyya san gallakkisanii bahan jechuudha. Lammiilee Afgaanistaanii isaan sodaatanii gadi bahanii hedduuf akka naannoo buufata xiyyaaratti hin deemne ittisaa jirtu odeeffannoon jiru baay'eetu jira jechuudha. Loltoonni Ameerikaa hedduun immoo naannoo san keessatti qubatanii akka jiran loltoonni gara 4,500tti dhiyaatan buufata xiyyaaraa biyyattii qabatanii eegaa akka jiranidha. Lammiilee Afgaanistaan garuu osoo buufaticha hin gahin bakka sakanteessaa akka iddoo sanatti dhorkamaa jiranidha kan odeeffamaatii jiru jechuudha. Biyyoonni adda addaa immoo lammiilee baasaati kan isaan jiran. Biyyoonni kanneen akka Waashingten lammiilee Afgaanistaan miidhaman keessaa warreen gara 22,000 ta'an fi lammiilee ishee gara 15,000 ta'an ammallee biyyicha keessa kan jiran ta'uu fi isaan baasuudhaaf akka tattaafachaa jirtudha kan himamee jiru. UKnis lammiilee Afgaanistaan keessa dabalatee warreen
jiran jechuudha. Gara namoota 1,200 baastee jirti jedha. Guyyooti taananittis namoonni gara 1,000 ta'an baasuudhaaf akka hojiitti jirtudha kan gabaafamee jiru. Jarmanis namoota gara 500 ta'an baasuudhaaf qophiitti akka isheen jirtu. Gara 100 lammiilee Afgaanistaan immoo Faransaay namoota 209 isaan keessaa 184 kan ta'an lammiilee Afgaanistaan akkasumas Ispeen namoota 500 ta'an baasuudhaaf qophiitti jiru. Kaan immoo warri babbaanis Neezerlaand faanis baay'een jiru jechuudha. Lammiileen Neezerlaand lammiilee gara 35 baateetti kan isheen jirtu. Guyyoota taana keessa namoota 1,000 ta'an ammoo baasuuf qophii akka taatedha kan himamu. Keessumaayyuu ni yaadannooti viidiyoo tokko ilaaltee yoo ta'e yeroo lammiileen Afgaanistaan jechuudha xiyyaara qabataniiti deemaa turan baay'ee tokko akka sodaachisaa ta'e miidiyaaleen baay'een kan gabaasaa jirani. Pirezidaantiin Ameerikaa duraanii Tiraampis Fox News irratti guyyaa kaleessaa jechuudha yaada tokko kennanii kaasaan turani. Imaammata lammiilee keenya achi keessaa baasuudha jalqaba kan eegala aanaadha jechuudhaan dubbatanii jirani. Ayam Ameerikaa Faris jechuudhaan kan isaan beekamani. Ameerikaa Faris ta'uu isaaniitiif keessumaayyuu lammiileen keenya osoo achi jirani waraana baasuun jalqabuma sirrii akka sirriin taane lammiin dura qeeqaati kan isaan turan jechuudha. Ammumayyuu yeroon itti Ameerikaadha bahuudhaaf yeroon isaa bubbulus jedhu waraanni Ameerikaa achi keessa jirani. Garuu hamma lammiileen achi keessaan baay'aniin dhumnetti dirqama waraanni achi keessa jiraachuun. Dhiibbaan itti baay'atan itti fakkaata Peentaagoon irratti jechuudha Ameerikaa irratti. Loltoonni Ameerikaadha hedduun isaanii achi akka turanidhaa fi kaawwanis akka naannoo saniitti erganidha kan isheen kaasaa jiran. Garuu ammoo lammiilee baay'een naannoo san keessa baasuuf ammatti humna hin qabnu jechuudhaan pirezidaantiin Joo Baayiden dubbatanii jirani. Garuu ammoo lammiilee Ameerikaadha kan naannoo san keessa jiran tokkochumaayyuu hambisuu hin barbaannu hundumaayyuu ni baafna. Hamma isaan bayanitti waraanni keenyas achuma tura jechuudhaan kan isaan dubbatan jechuudha. Baayiden humnoonni Ameerikaa yookaan lammiileen Ameerikaa dhumni baatii kanarratti gara lammiileen 15,000 ol ta'an ni bahu yaala jedhu qabanii jirani. Haa ta'u garuu pirezidaantiin jeequmsi Kaabul keessa jiru kun hanganni tasgabbaa'uu danda'utti hambisuu danda'uun turuu qabanii waraanni sun ammachi jirutti jedha. Garuu immoo akkuma sila jette warreen achi keessa jiran waraanni Ameerikaa jechuudha. Waraanni Ameerikaa achi keessaa bahuu jalqabuun sun miidhaan ni geessise beekamaadha. Lammiilee baasuudhaaf ammoo ammas iddoo sanatti danqaan jiru. Lammiileen Afgaanistaan keessa jiran bahuudhaaf yeroo sana sifachi kaasanu lammiilee Ameerikaa baasuudhaaf iddoon sana jiru dhorkaan taasifamu sun akka isaan hin baane taasisuudhaaf dhiibbaan isaan irra geessu sanuma. Akkasumas mootummaan biyya alaa lammiilee isaanii fi akkasumas Afgaanistaan wajjin hojjetan geejiba qilleensaa achi baasuu itti fufsiisuu isaaniiti kan gabaafamee jiru. Hin dhaabbanne jechuudha garuu lammiin Afgaanistaan bahuu dhiisuu irraa kan hafe baasuun hin dhaabbannedha. Loltoonni Ameerikaa gara 4,500 ol ta'an ammoo buufata xiyyaaraa keessa akka jiranidha kan gabaafamee jiru. Yeroo itti darbeeraadha ammas bahuu qabu. Hanga ammaatti namooti 6,000 kan baase jettu Ameerikaan namooti kanneen keessaa yoo fudhatte waraana qofa miti garaa. Waraana qofa osoo hin taane lammiileedha kun kan isaan jettu. Fakkeenyaaf as keessatti hojjettoonni akka jiran dippiloomaatonni akka jiran qaamoleen hojjettoota deeggarsa taasisan akkasumas lammiileen Afgaanistaan jechuudha qondaaltota adda addaa kan dabalatu keessa akka jiranidha kan himamu. Walumaa galatti Peentaagoon namoota 9,000 baasuudhaaf akka qophooftee jirtu Reuters gabaasee jira jechuudha. Kanaaf keessumayyuu amma biyya san keessatti pirezidaantiin gurguddoon qeeqamaa jiran akkuma jalqaba kaasa fakkeenya pirezidaant Baayiden fa'aa qeeqamaa jiran. Baayiden maaliif qeeqamu lammiilee isaanii achitti hambisanii waraana baasuun sun ammas dhiibbaa irratti godhee akka jiru kan gaafamaa jiru gama Rippaabilikaanotaatiin irra deddeebiidhaan qeeqamni isaanii mudataati akka jirudha. Akkuma Tiraampis guyyaa kaleessaa ibsee jechuudha. Walumaa galatti biyya san keessa jechuudha ammas tasgabbiin baay'een akka hin jirree fi lammiileen baay'een sodaataa akka jiran miidiyaaleen gabaasaati kan isaan jiran jechuudha. Taalibaan ammoo dhaabbileen adda addaa ammoo dhiibbaa adda addaa gochaa akka jiran gabaasamaati kan isaan jirani. Boris Johnson jechuudha pirezidaantiin Yuunaayitid Kingidamis ibsa wayii kennanii kan isaan turani. Ibsa isaanii keessatti lammiileen keenya achi jiran baasuudhaaf akkasumas lammiilee baay'ee biyyoota adda addaa qopheessuudhaaf qophii irratti akka jiran kan kaasan jechuudha. Neetoon ammoo gama tokkoon ammas waraana isaatiin jabaatee akka qabudha gabaasni adda addaa kan bahaa jiran. Sababbiin isaa neetoon Ameerikaa irratti qofa dipeendii yoo ta'e hamma yoomittan itti fufuu danda'a kan jiru sodaa baay'ee akka uumaa jirudha kan gabaafamaati jiru. Kanaaf neetoon of danda'e yoo ta'e qaamolee biyyoota adda addaa keessatti yeroo seene biyya tokko irratti dipeendii yoo ta'e biyya san keessatti feeladha. Fakkeenyaaf waan kana kaasuu dandeenya. Ameerikaan waraana Ameerikaa qofaadha kan laalamaa jiru malee Ameerikaan jalqaba naannoo san keessa kan seente maqaa neetoodhaatiin ture. Neetoon ammoo erga humna qabaate waan san ittisuu hin dandeenye erga Ameerikaa humna isii keessaa fudhatte Ameerikaa irratti dipeendii ta'uu faayinaanshaal waan adda addaatiin
naannoo sanitti hirkataa akka ta'e beekamaadha. Kun ammoo dhiibbaa guddaa akka ta'uu fi neetoon ammas of danda'u akka qabudha. Gamtaa Afrikaallee waan kanarraa barachuu qaba jechuudha. Dhagaadha. Gamanaa walirratti kaasuun kun egaa giddu gidduutti ammas lammiilee achi jiran kan miidhamaa jiru. Ministeerri itti aanaa Haaji Alaa Winde Shaarmenis qondaaltonni Ameerikaa Taalibaanii namoota achi baasan sun bahuu hin qaban turan yookaan immoo bahuudhaaf illee yeroo sanatti fedhii hin qaban turani. Garuu immoo erga ta'eeti hanga waraanni hanga lammiin keenya achi jirutti achi bahuu hin qabnu yaada jedhu qabu. Yeroo buufata xiyyaaraa namoonni bahaa turan jeequmsi mudatee fi dogoggorri uumamee tureera gaaffii jedhu gaafatameef illee ture. Lakkii jedhaniirani baay'idanii maaliif kan waraabamaa ture kan viidiyoodhaan kan argine sanama lakkii jechuudha haa ta'u kabira haa ta'u hin beekamu garuu jeequmsi sun namoonni bahuudhaaf yookaan fedhii akka qaban xiyyaarratti akka rarra'anii namaa turan beekamaadha. Jeequmsa akka sanaa otoo hin mudatiin bahuun ni danda'ama ture maaliif akka ta'e garuu hin beekamu yaadni jedhu jira kun fedhii hawaasa bira jirudha baqannaa jechuudha sodaa jiru waraanni sun odeeffannoo biraa akka jiru jechuudha Taalibaan jechuudha erga magaalaa Kaabul qabate mana irra deddeemuudhaan jechuudha mana lammiilee Afgaanistaan magaalaa keessa jiran irra deddeemuudhaan wanti tokko hin jiru socho'ina biyya keessa hin galaksine nagaa jechuudha firiideemidhaaf yookiin qabsoodhaaf kan isaan geggeessaa jiran jechuudha deebisanii qabachuudhaaf waggoota baay'ee booda seenaa irra deemnee kaasuu haadhamnu malee waggoota baay'ee booda erga biyya keessaa ba'anii amma immoo qaamoleen waraana Ameerikaa faana turan yeroo san biyya keessatti jechuudha ni sodaatu sababiin isaa yeroo sanittan kan deeggaraa turan waraana Ameerikaa naannoo san keessa turanidha amma waraana Ameerikaadha erga ba'ee namni isaan daawwatu godhatanii jirudha inni sun deeggaraa turtan jedhe hinumaayyuu lammiileen Afgaanistaan keessa jiranii amma bahuudhaa qaban jedhamee kan gabaafamee jiru warreen afaan hiikanii fi waraana Ameerikaadhaaf ergaa dabarsaa turan waan ta'aniif gargaarree baasuu qabna jedha kanaaf sodaachuu qaban jechuudha lammiileen gargaaraa turtanii waraana Ameerikaa jedhanii inni faallaa isaanii dhaabbatu sun amma biyya dhuunfachuudhaaf kaka'aa jiru kuni isaan irratti miidhaa hin geessu jedhamee haalatti yaadamu hin jiru waan ta'eef. Immoo fakkeenyaaf Taalibaan qabxiilee baay'eedhaan kan qeeqamu baasee fakkeenyaaf gama haala uffannaa adda addaatiin ta'uu danda'a wantoota adda addaa restrict godheeti kan inni ilaalu qaamolee waan kanaa immoo sappoortiin goone baay'een isaanii ni sodaatu jedha akka jedhamutti miidhaan baay'ee kan gabaasutti kanas ta'e san garuu Taalibaan mana irra deemuudhaan lakkaa nageenyi keessan eegamaadha wanti isin sodaachisu hin jiru kan qabsaa turre biyya keenyaaf jechuudhaan kan isaan ibsanii inni biraa immoo waan alaabaati haala alaabaa naannoo san keessa jiru fakkeenyaaf miidiyaa tokkorraa ilaalee kan ture hiriirri akka turedha bakkoota adda addaa jechuudha Taalibaaniin keessatti sababiin isaa alaabaan gama garee hidhattoota Taalibaan qabanii fi kan Afgaanistaan xiqqoo waliin fakkaatu garaagarummaa qaba kanaaf bakkeewwan baay'eetti immoo alaabaan Taalibaan kan dhaabbatee jiruu fi kan Afgaanistaan bo'eeti kan isaan jiranii kun ammoo akka aarii kaasu yookiin immoo wadhabdee tokko akka kaasetti kan gabaafamaa jiru kunis hokkora uumee namoota lama yookiin nama sadii akka du'anidha miidiyaan Reuters kan gabaasee inni ture baay'een isaanii akka madaa'ee jiruu fi dhukaasanis akka jirudha magaalaan immoo gara galgalaatti saxxe kan jettu fakkaatti jechuudha. Egaa kanumaan gara Goolibuutti deemaa jirra daawwattoota keenya egaa nageenyi isaaniif akka bu'u hawwii keenya lammiitutti miidhamaa jira waan ta'eef ni kanuma jenna odeeffannoon keenya kana fakkaata ture yaadaa fi qiiqa qabdaniif 7444 irratti nu qooduu dagatiinaa daawwattoota keenya qophiileen FIB afanitti fufu Mul'oo Asaffaa fi Abboomaa Qaasooti kan si waliin tursiisaa yeroo gaarii.